Waraanni Ameerikaa fi Iraan gidduutti dhiyeenya kana geggeeffame nagaaphiin Islaamabaad keessatti yeroo mari'atamaa jiru kanatti dambalii waraanaa Haaraafi kanaan dura mudateen beekne dhohuuf qarqara irra ga'ee jira. Kuni waraana biyyoota Arabaa fi Israa'el gidduu jiru miti. Kuni waraana Impaayeera seena-qabeessa Turkii fi Israa'el gidduu jirudha. Addunyaan amma Dhuguma Turkii fi Israa'el waraana kallattii eegaluu danda'u laata jechuun dhiphinaan eegaa jirti. Turkii fi Israa'el akkamittiin gara waraanaatti seenuu iccitii isaa bal'inaan qabannee jirra. Turkiin isheen waggoota kurnan darban keessatti gooftaa waraanaa diroonii yookaan diroonii warfarii taate waraana Iraanii fi Ameerikaa kana ija dammaqaan qo'achaa turte. Injineeronni warshaa warra diroonii beekamaa Bayraktar TB2 oomishan dadhabinaa fi jabina diroonota Iraan adda baasuun amma meeshaa Israa'eliin guutummaatti bara dukkanaatti deebisuun kalaqanii jiru. Turkiin diroonii Iraan sheedirraa barumsa fudhachuun fooyyessitee hanqina isaa hundaa guuttee jirti. Diroonota dhaloota haaraa sadii Keetuum, Sivrisinekii fi Mizrak jedhaman uumuun sirna waraana addunyaa jijjiirtee jirti. Gulantaa leellaa diroonii sadii kan Turkiin ittiin Israa'eliin haleeluuf qindeessite bal'inaan ni madaalla. Osoo addunyaan dhohiinsa Misaa'elaa ardii qaxxaamuruu ICBM yildirim kaan dhaga'uun sammuun ishee jeeqamaa jiru. Turkiin garuu agarsiisa saha 2026 magaalaa Istaanbulitti geggeessite kanaan dhugaa biraam kan sana caalaa diina dheenyatti dhiphisuun saanduqaa iccitii keessaa baastee jirti. Turkiin waraana gara fuula duraatiif meeshaa tarsiimaa qofa osoo hin taane meeshaa tooftaa waraanaa taaktikaal baalastik misaayilii isa guddicha addunyaa kan Tayfun Block 4 jedhamu ifatti agarsiiftee jirti. Misaayilli kun maaliif Israa'eliin dhiphisaa jira? Iccitii isaa yoo aga xumuraatti nu faana turtan bal'inaan ni dhageessu. Qophii keenya laayik gochuun jalqabaan affeerraa keenya yeroo maraati. Yooyaam ashama harka fuunee kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya kun Oromiyaa 24 Newsdha. Kanneen chaanala YouTube keenyaaf haaraa taatan subscribe gochuun maatii keenya ta'aa. Qophiin keenya namoota hedduu bira akka ga'uuf laayik share gochuun waliif qooduun dagatinaa. Aga xumura qophii keenyaatti turtii gaarii. Samiin baa giddu galeessaa inni jaraa darii fi xiyyaarota waraanaan uwwifamee jiru yeroo hundaa iddoo morkii sodaa fi dhohiinsa ta'e itti uwwifee jira. Waraanni Ameerikaa fi Iraan gidduutti dhiyeenya kana geggeeffame nagaaphiin Islaamabaad keessatti yeroo mari'atamaa jiru kanatti dambalii waraanaa Haaraafi kanaan dura mudateen beekne dhohuuf qarqara irra ga'ee jira. Kuni waraana biyyoota Arabaa fi Israa'el gidduu jiru miti. Kuni waraana Impaayeera seena-qabeessa Turkii fi Israa'el gidduu jirudha. Addunyaan amma Dhuguma Turkii fi Israa'el waraana kallattii eegaluu danda'u laata jechuun hafuura qabattee eegaa jirti. Meemorkii fi dinummaa biyyoota lameenii kana ija xiinxalaa ji'oopolitikaa seenaa fi xiinsammuutiin haa ilaallu. Bara darbe keessa yeroo waraana Gazaarraa eegalee hariiroon Ankaraa fi Tel Aviv guutummaatti zoonii dhohiinsaa seenee ture. Pireezidaantiin Turkii Rajab Tayyip Erdogan Biniyaamin Netanyahuun Hitlerii yeroo ammaatti jechuun ifatti yeroo arrabsu. Netanyahuun ammoo deebisee Erdogan diktaatara lammiilee Kurdii ajjeesuu fi Iraaniif deeggarsa kennuudha jechuun yakke. Daldalli biyyoota lamaanii inni doolaara biiliyoonaan lakkaa'amu guutummaatti dhaabbatee jira. Kun arrabsoo siyaasaa idilee osoo hin taane waraana qabbanaawaa kan dachee fi galaana irratti hundeeffamedha. Mee hayyoonni waraana maal jedhu? Akkuma gaazexaan BBC Turkishii fi hayyoonni Turkii kan akka Dr. Tugisem Ersoy ibsanitti balaan waraana kallattii Turkii fi Israa'el gidduutti ka'u yeroo kamiyyuu caalaa hammaatee jira. Sababiin isaa biyyoonni lameen iyyuu naannoo baa giddu galeessaa kana keessatti humna ofii fi madaallii ofii babal'isuuf wixxifachaa jiru. Bakkeewwan isaaniitti walitti bu'an baay'eedha. Tokkoffaan Siiriyaa. Israa'el Siiriyaa keessatti buufataalee Iraanii fi Hizbullah yeroo rukuttu, Turkiin ammoo kaaba Siiriyaa keessatti waraana Kurdootaa yookaan YPG dhabamsiisuuf humna lafoo seensistee jirti. Lamaan isaaniiyyuu samii fi dachee Siiriyaa keessatti walitti hidhatanii socho'uun dogoggorri xiqqoon loltoota isaanii wal rukuchiisuu danda'a. Lammaffaan Qobruusii fi baha Meeditiraaniyaanidha. Israa'el Qobruus yookaan Giriik waliin ta'uun gaazii uumamaa galaana jalatti barbaadaa jirti. Turkiin ammoo kun mirga uummata Qobruusiiti jechuun dooniiwwan waraanaa ishee naannoo sanatti bobbaasee jirti. Galaana kanarratti morkiin dooniiwwan waraanaa yeroo kamiyyuu dha'uu danda'a. Sadaffaan gargaarsa namoomaa fi fincila galaanaati. Akkuma dippiloomatiin Israa'el duraanii Aloon Pinkas ibsetti seenaariyoon hunda caalaa sodaachisaan asitti dhufa. Mee yaadaa jedha dippiloomaasiin Israa'el duraanii kun dooniiwwan waraanaa Turkii doonii daldalaa yookaan gargaarsa namoomaa baatee gara Gazaa fi Libaanoositti deemaa jiraniif waardiyyaa yoo ta'anii fi
humnoonni galaanaa Israa'el ammoo isaan dhaabuuf yoo yaalan maaltu uumama? Dhukaasni xiqqoon tokko gara waraana guutuutti ce'uu danda'a. Seenaa doonii maafi marmaraa bara 2010 sanaa yaadachuun gaadha. Garuu wanti hunda caalaa sodaachisaan madaallii fi ijaarsa yaada ammaa Tel Aviv keessatti ijaaramaa jirudha. Hooggantoonni Israa'el dhiyeenya kana Turkiin Iraan ishee haaraa yookaan zaniu Iraan jechuu eegalanii jiru. Naftaalee Bennett muummicha ministeeraa duraanii fi kaadhimamaa yeroo ammaa Turkii akka diina guddichaatti labsee jira. Maaliif Israa'el maqaa kana baaftee fi Dr. Ersoo akka jettutti kaayyoon Israa'el ifadha. Turkii biyyoota dhiyaa fi kakuu neetoo irraa fageessuudhaan akka biyya shororkeessituutti addunyaatti fakkii ishee bocuufi. Atoo malee dhugaan lafa jiru Israa'elitti ni ulfaata. Turkiin Iraan miti. Turkiin miseensa neetooti humna waraana addunyaa irratti sadarkaa olaanaa qabdu. Dinagdee cimaa fi meeshaa waraanaa keessattuu diroonota akka Bayraktarii isheetiin oomishtudha. Ministeera dhimma alaa Turkii akkaan fedhaan dhimma kana yeroo ibsu Israa'el erga Iraan wajjin lola ishee dhaabdee booda diina malee jiraachuu waan hin dandeenyeef amma immoo nuun diina godhachuuf dhamaa jirti jedha. Mee seenaa duuba deebinee diinummaa kanaan haa madaallu. Bara 1990 keessa Turkii fi Israa'el michoota tarsiimaa turan. Waljijjiirraa meeshaa waraanaa fi basaasummaa waliin taasisaa turan. Garuu dhimma Falasxiiniif of tuulummaa Neetaanoo madaallii kanaan guutummaatti diige. Amma Israa'el keessatti Neetaanoon yoo kufeeyyuu filannoon kololeessaa 2026 eegamuun namni bakka isaa buuf deemu Naftaalee Bennett yookaan Yair Lapid Neetaanoo caalaa jabeessanii Turkii irratti duulaa jiru. Kana jechuun waldhabdeen kun dhimma nam-tokkee osoo hin taane kutaa seenaa dhiigaati. Haalli ba'aa giddu galeessaa yeroo ammaa kana akka boombiin dhuka'uuf beellama qabatee jiruuti. Ameerikaa fi Iraan waraana keessaa osoo hin ba'in dambaliin diinummaa Turkii fi Israa'el kun dachee fi galaana kana guutummaatti waraana madaallii hin qabne keessaa galchuu danda'a. Israa'el isheen diinota afur jechuunis Hamaas, Hizbullah, Iraanii fi Huusii waliin lolaa jirtu amma immoo Impaayeera Usmaaniyyaa Isaaraa Turkii fuula ishee duratti waammachaa jirti. Israa'el eessattiyyuu Iraan haaraa morkachuu dandeessi. Garuu yoo diinni ishee miseensa neetootii taphichi madaallii addunyaa ni garagalcha. Har'a addunyaan dhugaa dhooftuu tokko barattee jirti. Osoo waraanni kallattii Turkii fi Israa'el gidduutti dho'e Israa'el dhiibbaa diroonota Iraan irraa dhandhamtee dachaa 10 kan caalu obomboleettii teekinooloojii waraanaa isaa hafuura kutuu dhandhamuuf deemti. Mee waraana qilleensaa teekinooloojii diroonii of ajjeesuu fi madaallii humna biyyoota lamaanii Turkii fi Israa'el kana bal'inaan haa ilaallu. Waraana guyyoota 40 Iraan wajjin godhame sana keessatti Israa'el fi Ameerikaan dhugaa qaanessaa tokko liqimsanii jiru. Dirooniin Iraan Shade 136 inni gatiin isaa baay'ee rakkasatee sirnatti isaa Iron Dome FM David Slink kan doolaara biliyoonaan ijaaramu burjaajessuun madaallii herregaa guutummaatti garagalchee jira. Turkiin isheen waggoota kurnan darban keessatti gooftaa waraanaa diroonii taate waraana Iraanii fi Ameerikaa kana ija dammaqaan qo'achaa turte. Injineeronni Warshaan Baykar yookaan warra diroonii beekamaa Bayraktar TB2 oomishan dadhabinaaf jabina diroonota Iraan adda baasuun amma meeshaa Israa'eliin guutummaatti bara dukkanaatti deebisuun kalaqanii jiru. Turkiin Shade irraa maal barattee maal fooyyessite? Shade 136 diroonii cimaadha. Garuu hanqinaalee sadii qaba. Tokko sirna GPS irratti hirkata. Yoo Israa'el GPS jaamsite ni dogoggora. Lamaffaan tokkoon dhukaa yookaan qindoomina sammuu namtolchee AI swarming qabu. Sadaffaan qunnamtii saatalaayitii fi kaameraa yookaan elektiroo-optikaalii ammayyaawaa dhabuu isaatiin rukutee deebi'uu danda'u. Turkiin hanqina kana hunda guuttee diroonota dhaloota haaraa sadii keetuu Sivrisinekii fi Mizrak jedhaman uumuun sirna waraanaa addunyaa bitaa galchitee jirti. Mee osoo Turkii fi Israa'el waraana eegalanii tuutiin diroonota kana akkamitti akka Tel Aviv daaraa godhan tarsiimoodhaan haa xiinxallu. Tarsiimoon Turkii haleellaa qindaa gulantaa 3 jedhama. Gulantaa tokkoffaa usaa galaanaa fi haguuggii Israa'el cabsu. Waraanni yeroo eegalu Turkiin diroonii Sivrisinek hiikni isaa bookee busaa jedhamu 1000 lakkaaman gara Israa'elitti furguggisti. Sivrisinek fageenya kiiloomeetira 1000 barrisuu danda'a. Boombii kiiloogiraama 20 baata. Wanti hunda caalaa nama naasisuu garuu gatii isaatiin tokkoon isaa doolaara 25 hanga 30 qofa baasa. Turkiin diroonii kana akka aarsaatti fayyadamti. Yeroo 1000 samii Israa'el seenan sirnitti isaa Iron Dome Misaa'ela isaa isa doolaara miiliyoonaan lakkaa'amu dhukaasee fixuuf dirqama. Diroononni kun raadarii Israa'el haguuganii Misaa'ela ittisaa dhabamsiisuun samii Israa'el qullaa dhaabu. Gulantaan lammaffaa eeboo yookaan Mizrakii fi raadarii diinaa jaamsuudha. Akkuma Iron Dome Misaa'ela isaa dhabeen diroonii lammaffaa Mizrak jedhamu gadi lakkifama. Inni kun Shade 136 Iraan wajjin wal fakkaata garuu caalaatti qara yookaan smartiidha. Fageenya kiiloomeetira 1000 barrisaa boombii kiiloogiraama 40 baata.
hojiin isaa inni guddaan raadariiwwan Israa'el buufataalee Misaa'elaa warra rasaasa fixatanii fi wiirtuuwwan qunnamtii barbadeessuudha. Yeroo kana Israa'el guutummaatti ijaa fi gurra dhabdee dacheen ishee weerara qilleensaaf saaxilamti. Gulantaan sadaffaa goofticha yookaan keetuu fi barbadeessaa xumuraadha. Yeroo samiin Israa'el qullaafu mootiin Diroonota inni Haaraan keetuu dachee diinaa irratti muudama. Keetuun diroonii guddicha boombii kiloogiraama 200 baachuu danda'u sa'aatii 13 qilleensa irra turuu fi kiiloomeetira 2000 qaxxaamurudha. Wanti diroonii kanaam ajaa'iba godhu garuu boombii inni baatu qofa miti, teekinooloojii ija isaati. Keetuun GPS'n barbaadu yoo Israa'el sirna elektirooniksii yookaan GPS jaamingii guutummaatti cuftellee keetuun kaameraa ija isaa fayyadamee lafarraa ilaalaa bakka barbaade sana seera herregaatiin adda baasee rukuta. Dabalataan keetuun boombii sana gadi dhiisee yoo barbaade akkuma xiyyaaraatti gara buufata isaatti nagaan deebi'uu danda'a. Iccitiin inni guddaa fi onnee jeneraalota Israa'el dhaabu garuu qindoomina sammuu namtolchee yookaan AI swarmii coordinationidha. Diroononni sadan kunniin kophaa hin balali'an, isaan akka tuuta kanniisaatti wal qunnamu. Gooftaan isaanii inni samiirra jiru diroonii Bayraktar TB2dha. Bayraktar TB2 fageenya nagaarra taa'ee akka ajajaa waraanaatti diroonota of ajjeesoo kana hunda qindeessaa gara buufataalee Israa'elitti oofa. Kuni waraana caaluudha. Garaan Misaa'elota hedduminaan dhukaasti, Turkiin garuu sammuu waraanaan haleelti. Yaala kana miidhaa Israa'el irra ga'uu danda'u hamadaallu. Waraana guyyoota 40 Iraan waliin godheen Israa'el Misaa'elota ittisaa ishee 80 fixattee dinagdeen ishee dhiigaa jira. Osoo boru ganama diroononni Turkii 10,000 bishaan Meeditiraaniyaanii irraa qaxxaamuranii dhufanii Israa'el maal fayyadamtee ofittisti. Teekinooloojiin diroonii Turkii inni GPS'tiin hirkannee fi AI'n wal qunnamu kun gaachana sibiilaa yookaan ayirandamii Israa'el afuufee daa'immanii taasisa. Biyyeen Israa'el Turkiidhaan Iraan ishee haaraa jechuun yeroo waamtu sodaa dhugaa ishee irraa maddeeti. Iraan diroonii baay'ee fi misaa'ela baalastikii jabaa fayyadamtee Israa'eliin dhiphistee jirti. Turkiin garuu diroonii sammuu qabu isaa daangaa teekinooloojii lixaa guutummaatti cabsuu danda'u of harkaa qabdi. Israa'el sirna ittisaa doolaara biiliyoonaan ijaartee diroonii Turkii doolaara 25,000 bittinnaa'uuf deemti. Addunyaan ammaan etaanoon of tuulummaadhaan waraana kana yoo bane Turkiin akkamitti xiyyaara malee samii Israa'el guutummaatti to'attee Impaayeera Usmaaniyyaa teekinooloojii haaraan akkamitti dachee Qudus irratti akka deebiftu ija ajaa'ibsiifannaan hordofuuf hafuura qabattee eegaa jirti. Waraanni Abbaa giddugaleessaa madaallii dhiyaa dhabamsiisuuf sadarkaa dhumaarraa waan ga'e fakkaata. Tibba kana magaalaa Istaanbul keessaa sagaleen onnee Tellaaviv dhaabuu fi madaallii ji'oopolitiksii addunyaa guutummaatti garagalchuu tokkotu dhaga'ame. Agarsiisa meeshaa waraanaa idil addunyaa sahaa Expo 2026 irratti Turkiin gola iccitii saaqattee meeshaa addunyaan hin eegne baasee jirti. Misaa'ela baalastikii ardii qaxxaamuruu isaa Yildirim kaan yookaan Yildirmahan jedhamu dirreetti baaftee jirti. Dhimmi kun harka dheeraa fageenya kiiloomeetira 6,000 fiiguu qofa osoo hin taane sheekoo waraanaa addunyaa irratti dhugaa haaraa tokko lafa kaa'ee jira. Turkiin waraana gara fuula duraatiif meeshaa tarsiimaa qofa osoo hin taane meeshaa tooftaa waraanaa isa guddicha addunyaa kan Tayfun Block 4 jedhamu ifatti agarsiiftee jirti. Jalqabaa ji'oopolitiksii fi sadarkaa meeshaa kanaa sirriitti madaallu. Addunyaa kanarratti yeroo waa'een misaa'ela baalastikii tooftaa waraanaa dubbatamu wanti jalqabaa sammuutti dhufu meeshaa waraanaa Raashiyaa isaa Iskandar M jedhamudha. Meeshaan Raashiyaa kun fageenya kiiloomeetira 500 fiiguudhaan addunyaa dhiyaa yookaan neetoo dhiphisaa ture. Garuu kaampaaniin oomisha waraanaa Turkii Rokessan seenaa Kanadaarraa godhee jira. Tayfun Block 4 fageenya kiiloomeetira 800 hanga 1,000 barrisuu danda'a. Kana jechuun Turkiin meeshaa gosa kanaan madaallii teekinooloojii waraanaa Raashiyaa dachaa lamaan caaltee guddachuu ishee fi addunyaa keessatti madda meeshaa waraanaa olaanaa of danda'e ta'uu ishee ifatti labsitee jirti. Dhagaan teeknikaa meeshaa kanaa gara hiikaa tarsiimoo waraanaatti yeroo jijjiiramu wanti mul'atu baay'ee sodaachisaadha. Misaa'elli kun dheerina meetira 10 fi ulfaatina kiloogiraama 7,200 qaba. Garuu wanti meeshaa kanaa iccitii waraanaa taasisu ulfaatina isaa osoo hin taane saffisa isaa fi haala inni itti socho'uudha. Tayfun Block 4 saffisa sagalee dachaa 5 yookaan maakii 5 jechuun sa'aatiitti kiiloomeetira 6,000 ol fiiguudhaan qilleensa kana tarsaasa. Saffisni haayipaarsonikii akkasii kun sirna ittisaa qilleensaa diinaa kamiyyuu akka inni carraa arguu fi hordofuu hin arganne taasisa. Misaa'elli kun yeroo dhukaafamu maashiniin diinaa herrega isaa dalagee misaa'ela ittisaa gara samiitti erguuf daqiiqaa inni fudhatu xumuramuu dura Tayfun onnee diinaa waraanee xumuree jira. Wanti biroon dhiphina Israa'el sadarkaa dhumaatti geessu ammoo dandeettii qaqqabummaa fi dhokachuu meeshaa kanaati. Akka agarsiisa Istaanbul irratti mul'atetti misaa'elli kun konkolaataa waraanaa irratti hidhamee socho'a. Ji'oopolitiksii waraanaa keessatti tarsiimoon rukutanii balleessuu kan Israa'el waggootaaf ittiin of tuultu bakka kuusaa misaa'ela diinaa dursaa rukutuun kan hojjetudha.
Garuu konkolaataan waraanaa gaarreen Xaawuroos keessaa hulluuqee bakka barbaade dhaabbatee daqiiqaa muraasa keessatti dhukaasee gara bakka dhokannaatti deebi'uun xiyyoora raadarii fi ija saatalaayitii hordoffii diinaatiin matumaa hin argamu. Kun dandeettii waraanaa dhukaasanii miliquu waan ta'eef Israa'el carraa dursaa rukuttee of baraaruu guutummaatti dhabdee jirti. Madaallii Israa'elii fi Turkii gidduu jiru yeroo ilaallu miidiyaaleen Turkii of eeggannoo tokko malee meeshaa kana kallattiin gartokkee daangaa baha giddugaleessaa keessatti gara Israa'elitti xiyyeeffatanii waan jiraniif fageenyi kiiloomeetira 1,000 kun kallattiin onnee Tel Aviv uwwisa. Misaa'eleen mataa waraanaa kiiloogiraama 1,000 ta'uu baatee maakii 5 dhufu kun meeshaa obboleessa isaa isa dura yookaan Tayfun Block 1 irraa dachaa lamaan jabaadha. Meeshaan akkasii kun mana jireenyaa diiguuf kan hojjetame miti. Kun bakka dhokataa ajajaa fi to'annoo waraanaa lafa jalaa yookaan underground command centers buufata xiyyaaraa istiraatiijii akka Nevatimii fi biirtuuwwan humna niwukileeraa Israa'el daqiiqaa 3 keessatti daaraa gochuuf kan uumamedha. Caalatti wanti amanuuf nama rakkisu dandeettii qulqullina rukuttaa meeshaa kanaati. Misaa'elli kun sirna hordoffii ammayyaawaa fi deeggarsa GPS fayyadamuun bakka yaadame sanarraa meetira 5 qofaa dabuun rukuta. Kana jechuun fageenya kiiloomeetira 1,000 fiigee saffisa sagalee dachaa 5 hawaa keessaa gadi bu'ee foddaa gamoo si'a tokkoon yoo rukute malee hin dhiisu jechuudha. Waraana keessatti qulqullinni hagam barbaachisaa akka ta'e Tel Aviv sirriitti beekti. Israa'el misaa'ilota Iraan isaan gurguddoo kuffisnee irra jechuun dhaadhattus meeshaan teekinooloojii guutuu kan kallattiin neetoo madaaluu harkaan karaarraa dhufuu kanaan dura dhaabbachuuf Israa'el humnaa fi dandeettii dhabdee jirti. Walitti hidhamiinsi waldhabdee biyyoota lamaanii amma boqonnaa raaseenii jira. Ankaraan warra dhiyaaf waraqaa eeyyamaa dhiyeessuu dhiistee ifatti dantaa birmadummaa ofii ishee qabachiisuuf dirree waraanaa baha giddugaleessaa akka barbaadeetti qajeelchaa jirti. Ergaan pireezidaantii Erdogaanii fi aangoota isaa ifadha. Osoo addunyaan gogaa sanyii uummata irratti raawwatamu ija qabattee ilaaltu nuti harka keenya irratti madaallii haqaaf dhaabbatu uumnee jirra. Israa'eliif waraanni amma afaaniin qofa murtaa'uu darbee jira. Ankaraan qabatamaan madaallii waraanaa loojistiikii fi teekinooloojii madaala hin qabneen qophooftee jirti. Israa'el Tayfun Block 4 kun agarsiisa qofa osoo hin taane akeekkachiisa waraanaa sa'aatii xumuraa eeggatudha. Israa'el kanaan dura xiyyaarota ishee kan F-35 qabattee samii biyyoota Arabaa irratti akka feetetti barristi. Teekinooloojiin Misaa'ela Turkii amma sodaa jireenyaa ifatee lafa kaa'ee jira. Israa'el sammuun ishee bitaa galee waraana dhufuuf deemuuf meeshaa ittiin ofirraa ittisu dhabuun ishee ifatee jira. Dhugaan lafa jiru tokko qofa. Eeboon qara lamaa ICBM-FM Tactical Hypersonic harkaan kaaraa jira. Israa'el ammoo eeboo saffisaa sagalee ittiin dhufu kana jalaa miliquuf iji ishee jaamee sodaan rifattee jirti. Eegaan kabajamtoota dhaggeeffattoota Oromiyaa 24 News qophii guyyaarraaf qabannee dhiyaannee asuma irratti goolaamaa kanneen chaanala YouTube keenya afaaraa taatan subscribe gochuun maatii keenya ta'aa. Qophiin keenya namoota hedduu bira akka ga'uuf like share gochuun waliif qooduun dagatanaa. Akka xumuraatti waan nuuf faana turtaniif galatoomaa.